بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتن هواسا خين فيا جرتو أكم جرتن نجايا بقى نجايا الناجراتن. الحمد لله رب العالمين. أكمي ماتي واتين نجايا أكم جرتن فيا قبضو أكم جرتن نجايا الحمد لله. بقى نجايا انجراتن سنين جا Egaa isini anuma agartani anaatu hedduu isin hin garre malee namoota tokko waggaa wal agarre nuti bar sheekha waa yaada kee hin qabnu bar nuti guyyuu si garraa naan jaani beeyta. Maal jechuudha akka inni dhugaa keeti isin dhugaa guyyuu nagartanii laakiin ani egaa guyyuu isin hin agarre yaadaatu na jira jechuudha. Akkamii jirtan nagaa qabdu fayyaadha. Baga nagayaan jiraattan. Alhamdulillah anilleen nagayaan silaa naquma qabdan bakkan jiru nagayaan gama ganda kiyyaa galee keessa warri UK magaalotaan ani muhaadaraa irra deeme hunda akkam jirtan nagayaa fayyaadha. Baga nagayaan naa jiraattan simannaa teessan ta da'awatiif da'awa irratti na simattan hundi keessanuu galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Ulamaa'onni, du'aanni, dargaggeessi, bahar kuteessi kiyyaas bahar kuteessee miskiina wallahi. Naa galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Akka nama tokkotti qaceellotti isin galatoomfadha. Da'awaa guyyaa 20 keessatti magaalaa adda addaa aga magaalaa 5 keessa waliin dhaabbanne du'aanni fi hayyoonni fi warri koree gaaddisaati fi namoonni baay'een akka nama khuruuja bahutti bahanii na wajji deeman maqaa du'aata Itoophiyaatiin galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Hawaasni kiyya irraa hafaan warri nu hordofaa turtanis galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Da'waan biyya UK keessa jirtu hedduu sosso'ina bareedaa ture guyyaa 20 kana carraa koronaa booda arganne irraa carraan tuni hedduu 2017 biyya san ture har'a yoggaan deebi'u dargaggeessa baay'ee bakka sanitti wal gahee maasha Allah da'waa tana qopheesse hundi dargaggeessa gariinsaa gaafa guyyaa yeroo san booda dhufe gariinsaatis ammoo gaafa san jiru waan nama ajaa'ibu namni qophii tan akka gaariitti irra dalagee dargaggeessa rabbi jazaa isaanii haa kafalu jechuu barbaada. Asumaanuu miila kanaan itti dhaammadhee waan bareedaa ganda san keessatti karaa goonee dabarree guyyaa san irra dhaabbannee muhaadaraa baatii saditti amata keessatti muhaadaraa 3 baatii saditti magaalaa adda addatti akka konferensiin islaamaa taasifamtu achumarraa murteessinee adda kaane hogguma sanitti xiqqoo malee magaalanuu guyyaa maqaa dha'uumaa fi murteessuu malee koreen bakka hundatti itti dhaabbattee maasha Allah UK'n taraa tana waan hedduu nama gammachiisu. Bakka san irra dhaabbadhee hawaasa kiyya hundatti labsii taasisee jira. Humnuma tanaan beeki baabaa kiyya. Lammii tiyya bakka jiran hundatti Awurooppaa jiraatanis, Ameerikaa jiraatanis, Austraaliyaa warra jirus, Kanaadaa hunda isaaniitu. Bakki namni afaan sagalee tiyya tana beeku, afaan haasawaa kiyya kana beeku jiru hunda akka koronaa booda ni jirra akka jettan namuu bakka jirurraa sosso'ee harakaa da'waa sossina da'waa akka taasisu achirraa isinin lallabee ture lallaba kiyya san lafan kaayina du'aanni biyya adda addaa jirtan hawaasni keenya lallaban allallabe san
lafan kaayinaa namuu bakka jirtanirraa akkuma walitti dhihaataniin akkuma walitti isinii mijjaa'uun konferensii islaamaa osoo boqannaa madrasaatun hin dhumneetti bakka adda addatti akka sossoina da'waa taasiftan isinitti dhaammachuu barbaada. Dhaamsan dhaammadhe san haaromsuu barbaada. Ammallee biyyarraa jechuudha. Carraan muhaadaraa UK carraa bareedduu turte. Koronaa booda anilleen Kenya, Uganda, biyyoota akkanaa fi Saudi Arabiyaa biyya kana ziyaaruu carraa harkadhee ture. Akkammoo biyya ummataatti akka biyya faranjii jagaa ummanni keenya. Akka biyya faranjiitti carraan tun carraa UK tana jechuudha. Hawaasni isinis haa galatoomu, isinilleen galatoomaa isinin jechuu barbaada. Dhaamsa hedduu bakka sanit dabree ulamaa'iin dhaamsa hedduu dabarfataa turani. Anilleen akka humna xiyyeetti dhaamsa dabarsaa ture. Har'a immoo waa isin kadhachuu deema. Akka abbaa tokkotti. Akka nama ilmaan ufiiti abbaan waa dhaamutti. Waa isinit dhaammachuu deema. Wanni an isinit dhaammadhus ammoo hawaasa hunda oduma laalchiftuu keessaa waan amma social media irratti deemu. Waan lammiitiyyaaf dawaa hin qabne, waan hawaasa keenyaaf dawaa hin qabne, waan ummata keenyaaf dawaa hin qabne akkana mul'atuttiin haasawa akka isin mul'atu. Akka isin itti laaltaniimi ani waa beekumsa akka keessanii guddaa sanillee hin qabu. Aktivistummaa jajjabduu akkasii sanillee hin qabu ani ammoo akka nama jaarsaa tokko akka nama jaarsa hawaasa kanaa tokko na duraa murame ifa manaa godhaa akka nama jaarsaa tokko akkasitti waa isinit dhaammachuu barbaada. Wahiin dhagaya mallee akka nama tokkotti niin sabbaralle jeen niin dhiisalle jeen na dhiisuu didde. Akka nama dhageenyetti gurrarraa qabadha jee gurrallee qabachuu dadhabe. Lammii teenya tagama rakkoo deemtu namoota muraasa lammii wal afa namoota akkaataa hawaasni wal dhabu dalagaa jiru. Namoota kanaaniin dhaaphaa isiniin jechuu barbaada. Rakkoon nama lama jidduutti yoo argamte gosaan wajji wal qabsiisuun bareedaami. Namni rakkoon irra dhufte nu yaachisaa nutti dhagayama. Lubbuudhaami zaahiruma kanaa rakkoo yoo irra dhufte. Tama wal bira dhaabbannee wal gargaaraa turre tana rakkoo nama ufii namni fudhatu hin jiru. Lubbuu namaa tabaate namni isii qeebalu hin jiru. Namni lubbuu namaa tabaate isa rifachiifne nam tokkollee hin jiru. Lubbuun namaa yoo baatellee lamminti akkatti wal akka itichan beekan. Warra duutitti galtillee akkatti sabbarsiisan beekan. Akka rakkoo ofiitti wal'aanu beeka hawaasni keenya. Akka hawaasa aadaan qabnee, seenaan qabnee nama rakkoo isaa furachuu hin dandeenye. Waan hawaasa kana wal dhoorku, waan san ajandaa goonee daranuu akka dhiini dabalamu. Daranuu akka rakkoon dabalamtu, daranuu akka hammeenyi dabalamu taasisuun xabi'aa nama waa beekutiimi. Rakkoon hin wal'aanan hawaasa kiyya. Rakkoon hin wal'aanan, rakkoo nageenya hin wal'aanan. Yoo rakkoon nama jidduu dhufte rakkoon hin wal'aanan, dhiigan hin wal'aanan. Badiin hin wal'aanan yaa ijoollee tiyya, yaa ummata keenya. Yaa ummata keenya oguta akka gadhaabbadhaa. Innamaa a'idukum biwaahidatin an taquumuu lillaahi mathnaa wa furaada thumma tatafakkaru. Mee waa xiinxala godhaa ogutak aqlii teessanirraa xiqqoo gabbu'aa. Mee xiqqoo aqlii irraa gabbu'aa. Waa'ee nafsiyyarrallee xiqqoo gabbu'aa. Waan hawaasaa dursuun dirqama taha. Namni lama afaan wal baduun ni mala. Namni lama wal moromuun ni mala. Yoo mormiin nuti wal moromnu, dorgommi nuti wal dorgomnu hawaasatti tuyxu taate, rakkoo hawaasatti fiddu taate. Wareegama mataa keenyaa kafallee hawaasa keenya najaa baasuun dirqama taha. Na duraa mummurame xiqqoo, anilleen xiqqoo wallaahi waa hedduun na dhagayama akka nama tokkotti. Wannilleen na duraa mummurame xiqqoo na aarse. Yaa hawaasa kiyya, Rabbi sodaadhaa. Isin qabeetiin jira Rabbiini. Hedduu qalbiin hawaasa keenyaa madaawaa jirti.
hedduu namni wal afaan garagalaa jira ani waan beekun dubbadha miilaan deemee waan hin argeen dubbadha waan akkanumatti himi yaba wanni qilleensarraatu yoo lafa gabbuute diigama hawaasa keenyaa hammeenyaa fi badii hawaasa keenyaa taati isinittin dheeressu ani rabbuma sodaadha waan kana dhaaba nagayni ummata jidduu itti bu'utti deebi'a ifaajee amma asirraa laffa'u jirtan tana takara nagayaa takara tolinaa gama araaraa namoonni biyya namaa keessa faca'e kun obboleeyyan walii tahee waji jiraachaa jira akkamitti akkana taatan maal namoonni keenya na duraa jechite wanni kiyya namoonni keenya biyya adda addaa keessa jiru kun namni obboleeyyan walii tahee fira waji tahee waji jiraachaa jira yaa obboleesso ni beeyta waan kana hoggaa nuti amma asirraa waan adda addaa kana ka ollaa waji tahee waji jiru sun wal jibbannaa jidduu dhufa rahmata walii godhuu dhaba jaarsaa jaartii sababaa kanaa sababaa akka waan amma asirra deemuu kana jaarsaa jaartii adda bahe ati gosi teetana naafi gosi danteena jibbite namoota sababaa kanaa jaarsaa jaartii adda bahe ijetiyyaan arge jaarsan duuba sababaa waan nuti akka nuti amma haasoynuu kanaatiif biyya sanillee himuun fedhu adda bahan ijetiyyaan arge wanni kuni keessaa'uu hawaasa biyya alaa jiru diiga wanni kuni hawaasa biyya tana keessa jiru yoo taate biyya tana humaa takka godhuu hin danda'u wanni sun nama fayyaan qabne yoo ta'e namni waan san jira deemu jiru lafa tanarra lafa nan keessa jiru irratti abadan ulamaa'in lafa biyya jirutti biyya tana keessatti hin jiraatu ammoo hawaasa qilleensarra jiru hawaasa biyya ambaa jiru hawaasa diyaaspoora hunda garaa booreessiti rakkoo uumti bakka sanitti yaa boleeyso ufumaan rakkoo ufittiin uumu rabbumaa jaa ilmaan kiyya uf duuba deebi'aa waan kana laalaa dhaaphaa isiniin jedhee dhaabbadhaa duuba karaa nagayatti deebi'aa namni isin araarsulleen hin jiru qilleensarra jirtanii ufumaa wal araaramaa irraa walii irraa bu'aa walii kufaa walii kuffifamaa walii oggolaa umaa rakkoon qabu ummata keetii jecha anaatu wallaalla anan singarsiisa akkanan si godha jechuu kana dhiisi ummata keetii jecha wareegama kafali ummanni rakkoo keesseen namaatu biyya riyaadirraa naa bilbilee asheeka akkatti salaamtaa waliin jennu wallaalle naan jedhu akkuma salaamtumatti waliin jedhu namoonni rakkate biyya afaan ummataatiin isinitti haasawa afaan ummata biyya jiruutiin isinitti haasawa afaan ulamaa'ii biyya jiruutiin isinitti haasawa ulamaa'ii biyya Itoophiyaa guutuu ulamaa'ii kana afaan isaaniitiin isinitti haasawa hoggaan amma isinitti haasawa akka amiin ibroo qofaami akka ulamaa'ii Itoophiyaatti isinitti haasawa naa dhaabbadhaa ijoollee tiyya walii kufaa walii oggolaa umaa takka wanni sirraa badu hin jiru tanaa jecha wanni kuftulleen hin jirtu lammii teetii jecha nagaya ummata keetiitii jecha qabsoon amma oofaa jirru tun haa dhaabbattu hawaasni keenya jidduu jirtu nama dhiin isaa bade yoo jiraate kadhiin isaa bade akkan dhaga'utti namoota kanas gumaa kafalee lammiin akka ufitti haa wal'aannantu haa madaa walii fayyiftu madaa dabalaan deemnu wal dhaba dabalaan deemnu wal dhaba nama tokko nama lama jidduu ha gosaan goonu wal dhaba nama tokko jidduu ha kutaan goonu wal dhaba mee daqiiqaa muraasa takka wanni kiyyallee ni mummuraa isumarraa isinirraa hin gabaabsa arrammoo kadhaan isinit dhufeani isinin kadhadha ilmaan kiyya ayyaana ootaa dhalootan isin kadhadha afaan ummataatiin isinitti haasawaa jira an abaluu fi abalu jee maqaa keessanillee lakkaa'uun fedhu hundi ilmaan keenya yaa bo rabbii jaa rabbi sodaadhaa ijoollee rabbuma isin uume sodaadhaa islaama isin yaa ijoollee waan aadaa fi amantii keessalleen jirreetu nu harkaanu qaba rakkoo hamtuu tana hawaasa keenyarraa haa dhaamnu nagaya haa buufnu tola haa labsinu araara haa labsinu ummanni miskiin kun nagayaan haa dalagatu haa wal gargaaru haa wajji jiraatu ummata akka garaa walitti hin booreessine ummata akka qalbii walitti hin booreessine ummata akka duydaa garaan goone rakkoo jirtu hawaasni kiyya haa wal'aanatu yoo lafa tana jiraatte lafarratti haa wal'aanani yoo qilleensarra jiraatte isinummaan wal'aana waan lafa jiru yoo ta'e lammiin tiyya rakkoo furachuun dadhabne akka nama rakkoo furachuu dadhabee akka nama wal dhabee akka nama wal hin qabne akka nama
deegetti dubbii hiyyeessaa taate wanni garaana nyaatu ni beeyta akka nama tokkotti dubbii hiyyeessaa namuma dubbiin hawaasa keenyaa dubbii hiyyeessaa taate dubbii hiyyeessaa akka namuutti taphata dubbii hiyyeessaa dubbii abbaan qabne yoo dubbii abbaan si hiyyeessaa magaalarra jiraachuu siitiin beekan dubbii abbaa qab wanni cicciteen na dadhabsiise isinirraa hin dhaabaa namni hayyoota taatan namni waa beeytan dhiiras ta'ee dubartiin ummata kana jidduu seenaa ummata adda qaba dhaamsa kiyya kun namni waa beeytu usteen taayin keessaa namni qilleensarratti wal beeytan qilleensarra jirtan dargaggeessas tahee shamarranis tahee abbootas tahee sheekotas tahee rakkoo tana dhaamsuudhaaf tattaaffii taasisa dhaabaa waan hawaasa jidduu deemu kana dura dhaabbadhaa gorsaa sirreessaa araarsaa ni beeytan amma durallee tolchaa turtan kanaafuu rakkoo hawaasarraa haa dhaamnu gama nagayatti haa deebinu hawaasa haa walitti araarsinu hawaasa haa walitti tokko goonu dubbiin lammii teenyaa dubbii hiyyeessaa taate dubbiin hawaasa keenyaa dubbii miskiinaa dhiifama waan mummure kanaaf dhaamsi kiyya isin bira gahee natti fakkaata asumarratti isinirraa gabaabbadhaa